United States sadasa shan filanno seena biyyatti keessatti barbaachisummaan isaa olaanaa ta'e geggeessuudhaaf qophaa'ati jirti. Yookaan Presidenti United States duraanii Donald Trumptu didhaaleessa mudatanirra aanuudhaan deebi'ee filatama. Yookaan immoo Amerikaan Presidenti dubartii Kamala Harris filachuu malti. Gaafii fi deebiiwwan gabaasaalee xiinxalawwan ibsituuwwan deemsa filannoo haasawawwan kaadhimamtoota filannoo fi sagantaa siyaasaa isaanii dhagahuuf sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromoo afaan Amaaraa akkasumas Tigrinyaa hordofa. Waa'ee dorgommii filannoo baay'ee eegamaa jiru kana sagantaalee VOA afaan sadeeniin tamsaasamu madda oduuwwaniif odeeffannoolee taasifadha. VOA afaan Oromoo raadiyoodhaan televizyiinii marsariitii akkasumas miidiyaalee hawaasummaa irratti argachuu dandeecha.